Anaan maal godhi lakka kan sirra godhe na guddaati. Namuri lida, namuri lida, namuri lida, namuri lida, namuri namurubati, nindu fasami sabara. Jirra jirtu, kabajamtoota daawwattoota keenyaa, kun torbaanitti yeroo kana kan isin dhiyaatu sagantaa bohaartiiti. Sagantaa bohaartii keenya har'aatiinis aartistii kabajamoodhaa fi jaalatamoo aartist Abdoo Taabiteedha. Har'aan tana afeerraa keenya taasifneef asitti nuuf argame. Turtii isaanii wajjin taasifnu qabna. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turraan afeerraa keenya. Aartist Abdoo Taabiteedha. Baga nagaan dhuftee isin jenna. Baga nagaan na eegdan. Isinii hojii wal arkuu kiyya hiree tanaas baga Rabbi naa kanne isiniin galatoonfadhaan ja'a. Ayyee, galatoomaadhaamee aartist Abdoon eessatti dhalatanii, eessatti guddatanii? Mee seenaa isaanirraa kaana. Ani dhaloonni kiyya magaalaa Dirree Dhawaati. Magaalaa Dirree Dhawaattiin dhaladhee hanqana ga'ee, artistummaas dardarummaa kiyyarraa eegalee hanqa ammaatti afaan Oromoo babal'isuudhaaf ammallee hawwii guutuun qabaan ja'a. Mee kanaan dura seenaa keessan keessatti mee aartii Oromoo babal'isuudhaaf isin hundeessitoota baandii Afran Qalloo keessaa tokko. Mee baandii Afran Qalloo akkamiin hundooyte, haala kamiin hundeessitan mee? Baandii Afran Qallootti ani zamana sun ijoolleedha. Hawwii tapha afaan Oromoo kana hedduu hawwiin qabaan. Waan inni hawwii qabuuf jecha Afran Qalloo jechaan dura maqaa hawaasaati moggaafatanii jechuudha. Afran Qalloo jechuun maqaa hawaasaati. Maqaa hawaasaati kana isaan malleeffatanii maqaa baandii Afran Qalloo jecha eegalan. Afran Qalloo jechuun maqaa hawaasaati. Hawaasa Oromoo guututti jechuudha. Afran Qalloo jechaan. Afran Qalloo hogguu jettu, amma Afran Qalloon ta amma Afran Qalloo jedhanii dhufanii walii qabaman kana keessa Afran Qalloon kaafee irra amma eenyu? Ali Shabboo fi Abdulhamid siifin lakkaawa isaan cufa. Ali Tuchee, eenyu jettaan, ammas Saalihee, kanneen fi Mahammad Yusuf, kanneen keessaa amma Ali Shabboo qullii hafe. Kaan cufti du'e. Rabbi jannata fuula jannataatti isaan haa galchu, du'anii jiran. Kanaafuu ani yeroo sunitti xiqqaadhaa beeytee Afran Qalloo keessaan jiraas ammaan siin jechuu hin danda'u. Xiqqaadhaan beeka waa'ee isaanii cufa. Afran Qalloo egaa addaan kaanis du'ee kaanis wanni ta'e booda hoo Ali Shabboo wajjiniin hedduu albama hedduu afaan Oromoo dalaguu tureen. Ali Shabbootii wajjin dalagee darbi Ali Birraatii wajjin illee madaraka tokko waltajjii takka irratti isaa wajjin illee dalagee. Wallistoota afaan Oromoo cufaa'u akka Kadir Sa'iid, akka Adam Haruun, akka Falmataa Roorroo, akka Ali Mahammad Diimaa jettaa, kanneen cufa waanuma afaan Oromoo wallisu cufaafuu kaniin an keessa hin jirre hin jiru. Ammoo Afran Qalloo jedhanii waan Afran Qalloo keessa hin jirre cufaa'uu nuti Afran Qalloodha jedhanii maqaa Afran Qallootiin walitti qabamanii iji. Afran Qalloon eenyu faadha? Mee warri Afran Qalloo ture mee eessa jiran? Ali Shabboo qulliin beekaan. Hanqi kaan cufti du'ee jira, hin jiran. Kanaafuu ani gama kiyyaan ammallee afaan Oromoo babal'isuudhaaf hawwiin qaba, hawwii dheertuun qaba. Jardarummaa kiyya irraa eegalee hanga ammaa ittiin jira afaan Oromoo babal'isuudhaaf. Maaliif, waan ogummaa tiyyaan jechuu kiyya, ogummaa tiyyaan amma fakkeenyaaf afaan Oromootiin kanuma wallise qulliidha beekan. Eenyuun meeshaa tana dha'eef, eenyuun miidheessee fi Oromoon hin beeytu. Ammaan Oromoon nan beeytu. Ammoo albama hedduu wallistoota afaan Oromootii hojii kadalage anaa fi Ali Shabbooti. Boksi gitaariin anis dibbee harkaa tanaan amma sirboota Kadir Sa'id akka kiyya dibbee dha'u ni jira, Ahmad Qallaaffoo jedhaniin. Anaa fi inni hedduu, innilleen du'e, Jabuuti du'e, Rabbi rahmata haa godhuuf. Beeytee, duuba hudduu duubatti wanni nuti kana nu harkisee saba keessa mul'achuu dhabnee, Afran Qalloo waan hin tahiniis nuti Afran Qalloodha jedhanii wali qabamanii mootummaanis isaan dhiheesse kuni silaa beekee gargar baafate gaariidha na fakkaata. Ammas walli isaan kan beekamee awwaalame akka Abdii Buuxfaa jira. Abdii Buux jedhaniini wallisaa guddaadha. Gaafa Alii Birraa nuuf hin wallisin, Abdii Buux nu haa wallisu gaafa jedhaniin beekaan. Dhagayi. Ammoo akkaataa kiyyatti ani amma akka Nuhoo Gobanaa, Nuhoo keenyaa kana, sila isa kana ka Oromoon ol qabdu. Nuhoo Gobanaa isa silaa ka ol qabdu beeytee. Ali Birraatis humaa inninis ogummaa isaatiin hanqa danda'u wanni hedduu lafa'ee jira. Haa ta'u laakiin ka kana cufaatu wanni jiru Abdii Buux. Fi ammas akka eenyu jettaani, akka Ibraahim Haajii amma Finfinnee jira, akka Ibraahim Haajiitii jira, kanneeni jira. Kanneen amma hafe sirba afaan Oromootiif Dirree Dhawaa tana keessatti hedduu artistoota afaan Oromootii jira ka dhokote ammallee yoom bee. Bas hanquma harkitee lolaa fi rabshaa fi biyya keessa hogguu rabshaan dhufte asii baqatee biyya faranjii dhaqee. Egaa nuti ka as jirru biyya teenya keessatti qabsoodhaa fi cinqiidhaa fi beelaan iji ka jirru kana ka garagalanii nu laalin. Nuti kunoo maali, obboleessa kiyya, abdii keenya kana wanni na hadochu an hedduu ka baqate sodaaf biyyarraa bahee baqate. Nuti yoo ka baqa sun hin sodaanne asuma qabsoodhaan biyya teenya keessatti laffaanee wanni jechu jirru hanqa ammaatti nutiin kun akkamitti hin laalamne kana, abdii keenya, wanni hedduu na aarsu kana. Dhugaadha, mee aartii kanarrattis gaa isin hanqa dandeessanitti walumaan qabsaa'aa turtan, walumaan hojjechaa turtan. Warreen amma aartistoonni kan hafan illeen isinumaa wajjin kan hojjechaa turan illee ni jiran. Isaan kun akkami waa'ee seenaa keessanii kana isin yoonii fi qaamni biraa yookaan hawaasni kan adda baafatee isin hin beekne ta'e, warreen wajjin hojjechaa turtan maqaa keessan hin kaasanii, seenaa keessan, beekamtii keessan isiniif hin kennanii, isaan akkami mee? Kana keessaa kan hin beeku ani Adam Haruuniif hin qudha. Yeruma interview isa gaafatan Adam Haruun maqaa kiyya lafa hin dhabu. Maaliif akka dura dhufetti anaaf ilma Miisheliitu kaaseeta isaa dha'eef. Kaaseeta sanuu ka footoo hin qabne. Saampiila dha'uneef fi beeki nuti. Saampiila sun fuudhee Masnoon muuziqaa beeti gurguratee, qarshii 300 gurgurateeti asii ilaa baaja jaaja biitii isaanii. Akkasitti kaaseenni sun ka footoo hin qabne harkitee kooppii abbaazeete Masnoon muuziqaa beeti itti gurguratee, kuni abbaazee irraa faa'idoomeeti Alii Shabboo yaamee, deemii namticha kana naa barbaadi jeeni ilaa jaajatti itti dhaqe Alii Shabboo, anni yaadadha qaceellotti. Achi booda Alii Shabbootii hojii dalagaa eegale Adam Haruun. Si galee, akka Adam Haruun wallistoota afaan Oromoo keessaa ka qooda namaa beeku Adam Haruun. An gama kiyyatti gaa Adam Haruun yeruma isa interview gaafatan cufattu maqaa kiyya lafa abadan maqaa kiyya hin dhabu. Wallistoota biraa immoo akkaan si hime kanatti naa quban qaban gaa, kunoo amma Afran Qalloo jedhanii dhufanii maal jedhanii maal jedhanii maal jedhanii mootummaarraayis waa butatanii, Afran Qalloon tahiniis mootummaarraa waa butatee akkana jechuun kiyya leecelloo fi miti. Ani afaan Oromoo babal'achuurraa hin gammachuu qabaa. Ammallee afaan keenya akka bal'atee nuuf ilaa hundeetti afaan keenya hanqa nuu bal'atee hanqa hayni keenya nuu mul'atu. Anallee Rabbi umrii dheertuu naa kennu, atillee Rabbi umrii dheertuu si haa kennu, abdii keenya. Rabbi waliin nu agarsiisu, gammachuu guddoo itti ce'aa jirra. Egaa tasanii achi hoo maal jettanaan jetta, abdi? Kana achi uumaa takka jiru mee gaa kana keessatti gaa mee yeroo hojii aartii kana keessa turtan keessatti mee aartisti Abdoo Taabit, mee maal fa'aa hojjechaa turtan? Ani waan inni hojjechuu ture, wallahi abdii keenya, waan inni hojjechuu ture, artii kana eegaluu kiyyatti maxeebaa harkitee bal'oo tana akkana lafatti kombolcheetiin Ali Shabbootilleen gitaara dhawa, anilleen dibbee harkaa tanallee hin qabnu, maxeebaa lafa kombolcheetiin qeeroon biyyaa yoo takka loole if boodan deebi'u cabsee dabruu malee, aadaa isaatii dulli, heera isaatii dulli, if boodan deebi'u, if boodan deebi'u, qeeroon biyya teenya aadaa isaatii dulli, heera isaatii dulli, dhiiga deeqifata, dhiiga deeqifata dirree lolaa irratti, akkana waan jiruufaadha. Ali Shabboo gitaara dhawaan, maxeebaa kombolcheetiin dhawaaf, akkanatti harkaaniin akkana dhawaaf, kanafaadha. Waa'ee artii keessatti Ali Shabbootii hojii hedduun dabarsee beeyte. Mee ogummaa dibbee dha'uudhaa kana haala akkamiin argattan isin gaama aartistoota? Ogummaa tana, amma ogummaa tana maaltu naa fide? Ogummaa tana hawwii sirba Oromoo kanaan qaba. Hedduu hedduun sirba Oromoo kana jaaladhas. Hanga ammaatti illee an sirba afaan Oromootiin hordofa. Sirba saba biraan hordofu jechuu kiyya sin. Sirba afaan Oromootiin hedduu hordofaa jechuu kiyya. Amma sirba feete irra na kaysee yoo na dhageesse, kuni eenyu naan jette, siifin hima maqaa, kuni abaluu, kuni abaluu jee siif himuun hin danda'a. Beete ammoo bakkaaniin itti jira, guddinni bakkaaniin itti jiraadhuuf ani Oromoo keessattiin guddadhee hanqana gahee jechuu kiyya. Kanaaf jechaaf sirbuma afaan Oromoo kanaan hordofaa hanqa ammaatti jechuu kiyya. Mee ammaan tan hoo duruu mee aartistii maalirra jirtan isin mee? Ammaan tana duraan Abdul Aziz bulchaa magaalaa Dirree Dhawaa sabaa sablammootaaf je'ee magaalaa tana keessatti baandii guddoo nuu dhaabe guututti. Maazinqoolleen hin hafne, meeshaa inni nuu bite dhaggeeffadhu. Booda wali qabamnee sabaa sablammoota irraa, Guraagee irraa, Amaara irraa, Somaalee irraa, Oromoo irraa, cufa irraa wali qabamnee gujannee ogummaadhaan namuu bakka kana muuziqaa ka dandeettii qabus dandeettii isaatiin haa dabruu jedhanii fattaanyii nuuf fidan Addis Ababarraa. Amma fattanamne hangama kiyyaan inuu andenyaan beewu, maqaa kiyya katabanii laxxafanii andenyaan beewu. Hanqee kaan warri de adaree irraa dhufee jira, warra maarshii faa dibbee dhaweetuma hogguu maarshii wanni jiru tiraampheetii fi saaksifoona haa fattanamanii jedhaniitiiti adaree irraa nuuf fidanas. Hogguu fidan cufti isaanii kufan jechuu. Namni biraa ka dandeettii ogummaa muuziqaa qabu haa barbaadamuu jedhaniiti barbaadanii dhaban Dirree Dhawaa tana keessaa. Bakka isaanuma sun deebisa haa baratanii jedhanii cufa deebisan nutti. Hogguu deebisan cuftini osuma jiru baratan. Amma walii galle jechuu. Akkasitti osoo jirru, amata 2 osoo dalagu jirru, PPR jedhaniitiiti namuu dandeettii qaraatii ka qabu haa fidu jedhaniitiiti nu dhaaban dalagaarraa. Anis dandeettii qaraatii kan hin qabu gaammoo raqaa tiyya fidadheetiin dhufe, namu dandeettii isaa ka qabu fidi. Ani kutaa 8n qaree, zamana Haile Sillaasee sun beektee, kutaa 8 waraqaa kiyya fideetiin dhufe. Anis ni ilaale, saddeetittiin dabartuuf irra taa'inaan jedhan, tole je'eetiin taa'ee. Amma booda macarrasha irratti waliin nu qabanii maal jedhan, isinis meeshaa isinii binneeti haareetti isinis baandii kophaa taataniiti dalaydanii jedhaniiti addaan nu foohanii jechuu. Addaan nu foohanii hanqa ijoollee Dirree Dhawaa keessa jirtu, hanqa ijoollee Amaaraa kophatti ichi baasanii, hanqa ijoollee Oromootis kophatti ichi baasanii, nu lakkaawanii achi baasanii eeggadhaa jedhan. Jennaanu ijoolluma Amaaraati wajji nutis wal keessa jirraa beeyte uuma jedhan, ijoolleen harka baafteetuma jedhan. Hanqa isin meeshaa nu bittanii nu wali qabamtanii dirijjitii cufarraa dheeyxanii maallaqa nu kadhattanii meeshaa tana nu bittan, maal nyaannee jiraannaa? Kiraa manaa nurra jira, beetasabiidhaaf maallaqa mashruufa nu eeggatanii akkam taanaa jedhaniiti ijoolleen harka baasan. Akkana koottaa gaa akkas ta'e nu ወደሚመለከተው ክፍል jedhaniitiiti waraqaa ol deebisanii, yoo akkas ta'e gaa 6000 maallaqa fudhadhaati deema, dalagaatti barbaaddadha. Amma nuti hanqi meeshaa barbaannu hafneeti, nuti meeshaa feena, meeshaan nu haa bitamtu ni eegganna jenne. Nuti hanqa nam 10 takka nuti ijoolleen. Eyna baatii 2 ta'e, eyna baatii 3 ta'e, eyna baatii 5 ta'e, eyna baatii 6 ta'e, eyna baatii 8 ta'e, eyna heeraa mataa eyne hanqi 6000 fudhate maallaqa nyaatanii fixanii hin jiru. Kan nuti ilaal dila kana eegganne meeshaa macarrasha irratti waraqaa katabnee laxxafna, eeggadha, numa eegna. Amataa fi baatii 3 teenye boo hifanneemi uma nu godhuu siqeemi. Bulchaanis waan jaan sun kijiba taateemi. Bakka maal goona gaa, 6000 sun dheenee fudhanne, nutis firraa nu kannaa jenneeni. Akkasitti ammallee kunoo baandiin sun ni jirti, Millennium baandii jedhanii ni jirti. Meeshaan sun cinaanis achi keessaa taatamtee jira. Masinqoo guurratan, giitaara guurratan, namni meeshaa sun tokko xaaxaru hin jiru. Tomtom taniin an dalaguu ture dibbee dhaabaatii jira. Tomtom jedhaniini ta dhaabbataa sun saniin dalaguu ture an achi keessatti. Sagaleenis ni wallisa. Giitaaraas ogummaa niin qaba. Anuu mataan kiyya niin taphadha. Giitaaraas ogummaa niin qaba. Sirbaas ni wallisa. Sirbaa akka Abdii Buxiis ni wallisa. Na beekan magaalaa tana keessatti, dhaloonni kiyyaas waan as ta'eef jecha dibbee tomtomtaniidhaan isaanii hojii dalaguu ture. Hantuunni kal'oo nyaatee urattee taa'u jirti. Mana aaroo hidhattee dhaqeetiin ilaale guyyaa tokko, saboo akkamii isin akkana hojjirtanii jennaan, yaa'oo nama meeshaa tanaa nuuf maarree godhu hin jiru, maarree godhu hin jiru waliin ja'an ijoolleen. Akkasittiin achiis koflee bahee jechuu kiyya, abdii keenya. Mee egaa ammaan tana isin jireenya keessan keessatti asuma aartii irratti aartistoota garaa garaatu wajjin hojjechaa turtanii, mee albama qabdammoo, ogummaan aartistoota kana deeggaraa turtammoo, umrii keessan keessatti maaliin aartistoota kana wajjin hojjechaa turtan? Mee albamoo hojjetanii? Way, albama kophaa kiyya kaniin an sirbe hin qabu. Albama kaniin an sirbe, kaniin ani ogummaa kiyyaan dibbee dhawaa dalage, akka Kadir Sa'idii jira, akka Adam Haruunii jira, akka Gaaddisaatii jira, ati wallisoota akka Yaasiin ja'anii ni jira, akka Halloo Daawweetii jira. Kaaseta isii ka duraallee anaa dalage. Kawanni jiru gurbicha san, gurbicha diimaa dheeraa jalalaatu na qabee walleenuu irraa. Albama kana anaatu, anaa fi Ali Shabbootu hojii dalage. Ani ogummaan kiyya wallistoota cufaafu kabiitii qabuuf anaa jechuu kiyya. Ka gitaara dha'uuf ammoo Ali Shabboodha. Ani dibbeedhaan dhawaafi jechuu kiyya. Wallistoota afaan Oromoo cufaafuu akkasii miidheessee dibbee dha'uuf anaa jechuu kiyya. Anaa fi ammaas Ahmad Qallaafoo jedhaniin, innis ni du'e. Jabuutitti du'e, Rabbi rahmataa godhuufi. Kanaa jira, akka Yusuf Abdulhamidii jira, wallistoota Yusuf Abdulhamidiifis anaatu dalage. Innilleen albama hin baafne, ganduma keessatti wanni ja'a kaaseeta ganda keessa waraabne suni faffaca'ee saba hundaafuu dhaqqabee jechuu. Miskiinummaarraa nagamtee jaalalleen ka jiru. Cufaa ati afaan Oromoo cufaafuu ani hedduun ogummaa kiyyaan gaa mul'adheetiin jira jechuu kiyya. Bareedaadha. Mee gara Jibuutii sanallee seenaa keessan keessatti akka achi baatanii turtan dhageenyee jira. Yeroo kam achi baatanii, akkam keessa? Jibuutii keessa wallaahi biyya sun numaan laala jeetiin dhaqee yeroo dargii keessa. Jibuutii isiniin dhaqee, Jibuutii keessattis gaafas akka Mahdi Sheekaa faa jira. Mahdi Sheekaan faan achitti agarsiisa godhan. Achi Jibuutii keessatti illee ogummaa kiyya agarsiiseetiin jira. Anis isaanii hojii baandii Mahdi Sheekaatii jira. Hedduun teenye achi tooruma baatii 3 moo akkanaan taa'ee firra as deebi'e biyya tiyyatti. Biyyuma tiyyaan narra jira jee. Mee keessattuu gaammee namoonni keenya warreen aartii irratti yeroo hedduu umrii isaanii dabarsan kun akkuma beekamutti ni beekna jireenya isaaniiti. Mee isin akka waliigalaatti mee jireenyi keessan kan amma keessa jiraatan mee maal fakkaata? Wallaahi, jireenyi kiyya kaaniin amma keessa jiru, yaa abdii keenya, jireenya kanuma waliin itti jirru jechuu kiyya, rakkinaas bal'oos cufa, cinqii cufa baadhanne. Nuti Oromoon waan hin dabarsine hin qabnu. Rabbiif galanni haa gayuu, alhamdulillah, ni nyaanna, ni dhuyna. Dalagaa gaataniin damoozatti baatitti fudhadhu hin qabu. Ani qabeenyi kiyya ammallee sababa Oromootu qabeenya kiyya naaf. Oromoo qabeenya qabdurra akkana qabeetiin fudhadheef naa kannaa jeetiin waa irraa fudhadha. Odoon hin kadhatinittiin irraa fudhadha. Oromoo qabeenya qabdurra waa garaanatti hin jabaatanii baasanii anuma kannan jechuu kiyyaafti. Garaanatti hin jabaatan, maaliif? Waan na beekaniif jecha. Kaa Oromoo qabeenya qabdu ni takka ta kana beeku kaa ni jiraami. Magaalaa Dirree Dhawaa tana guddinatti bar, abdii keenya, ka dalagaa hin qabne hedduudha. Nama dalagaa hin qabne hedduu Dirree Dhawaatti. Amma fakkeenyaaf karaa Oromiyaa hodhayte namoonni dalagata. Dirree Dhawaa immoo humaa dalagaan hin jirtu. Egaa warruma biyya alaarraa nama qabuutu namni isaa isa gargaaraa jechuu achirraa. Malee dalagaan Dirree Dhawaa amma simintoo faafrikaan akka durii miti. Kotooneenis akka durii miti. Iji Dirreen Dhawaa duriis gaa akka beektutti, abdii keenya, magaalaa kotoroobaandiin jiraattu. Dhaggeeffadhu. Kotoroobaandiin sun amma cufamte, hin jiru, namni sossoo'u hin jiru, dalagaan hin jirtu Dirree Dhawaa. Hanqii xiqqaan ka biiroo mangistii dalagu. Wanni bubu'oota malee nama dalagee dalagaa isaarraa gammadee damooza mindaa bareedaa fudhatu magaalaa Dirree Dhawaa keessa, abdiin, jiru. Guddinatti namni dalagaa hin qabne jira Dirree Dhawaa tana keessa. Namuu kan biyya alaarraa fira qabuutu fira isaatiitu achi isa gargaaraa jechuudha. Si galee tabii oduu biyya alaatiin siif hin hima, ijoollee achi jirtu. Maal waliin jaan seeta, abdi? Silkii Itoophiyaa Rabbi sitti haa kaasu waliin jaan. Maaliif? Cinqinuu himatanii jechuun fiigaachirraa aboo guchi walii qabamanii ta'anii jaan, aboo silkii Itoophiyaa Rabbi sitti haa kaasu waliin jaan. Ogguun tokko gaafadhu, wallahi abdoo naan jee, kophee hojii dadhabneeti rafna naan jee. Dalagaarra kopheellee ofirraa baasuu hin dandeenyu, kophee hojii rafna jee. Riiba ogguu rafnee kaana jee, ammas ni fiina jee. Karaa dalagaatti saanduusha nyaanna jee, daabboo biyya alaatti saanduusha akkana afaanii kutannee nyaanna jee. Sanuu jee liraa walitti xiqqoo walitti qabannee wanni ijoollee guyyaa tokko tokko akka ayyaanaa hogguu ijoolleen nuti ijoollee biyyaa walitti qabamnee teenyu wal kaan achii ka'ee silkii Itoophiyaa Rabbi sitti haa kaasu waliin jedhan kofla. Naam, akka warri isaanii silkii bilbilee cinqiitti hin himanneefi barra. Rabbi silkii Itoophiyaa sitti haa kaasu. Waan akkanaatii jira, warrichi waa erguus hifatanii jechuu, hifatan jechuudha. Egaa zalaalama alamatti nama gargaaruu dandeessa. Namni tokko dalagatee yoo hin jiraanne, namni tokko namu amata cufa namni hogguu si gargaare namni sun hin hifatu. Egaa obboleessa kee man ta'in waan fedhe haa ta'u si hifataa jechuudha. Ifiif dalagattee jiraattee dafqa kee xab gootee hogguu nyaattu, wanni nyaattu sunillee si gora, siif mi'aawaa jechuudha. Akkasii, abdi. Mee kana dabalatee egaa ammaan tana irra guddaa aartistoota keenya kana biraa wanni mul'atu beekamtii waliin kennan. Ee, wanni kanaatu ni jirti. Maaliif akka wanni kanaatu hin jirti? Amma fakkeenyaaf ani sagaleedhaan ani itti wallisu tun laazima yoo qabaatte. Amma fakkeenyaaf Ali Birraa kanaa meeqa cunqursuu turanii abbaleessoo Afran Qalloo keessatti inni xiqqaa isaaniiti. Deemi qaanurraa ilma sharmuuxaa jedhanii gaafa kana kabalanfaan beeka ani Ali Birraa, wallaahi aladiim, Ali Birraa bira nama hedduu qabsaa'e afaan Oromootiif dhagaye. Wallistoota afaan Oromoo keessaa hoo kanuma akkasii sun namni akka Ali Birraa arjaa waan hin jiru, arjaa waa bar. Boru maaliin nyaadhaa siin hin jiru Ali Birraan, ifii bifatee wanni hin jiru. Waan kishaa qabu sii kanna. Qamisa kana baasii naa kanoo jetteen baasee sii kanna Ali Birraa. Wallistoota isaa gad jiruufis ni qudha Ali Birraa. Gaafa inni Afran Qalloo jala deemu inni xiqqaa isaaniiti. Wallaahi ari'uu turan Ali Birraa kana. Ali Birraa maaliif beekame? Sirba tokko qulli ni beekame. Sirba Birraa nambarihee ililli nurgoyte dili maliin qaba rabbi khiyaago ee dili maliin qaba rabbi khiyaago. Sirba kanatti beekame Ali Birraa. Beeyte, kanaani isaan moo'ee, hawaasni Oromootis kanaani isa jaalatte. Ali Birraa sagaleen isaatis mi'ooytu turte. Namninis jaalala namaatis rabbi kanneef Ali Birraatiif. Ammallee bakka jirutti rabbi nagayetti haa ta'u hin ja'a. Wallisaa keenya, beeyte, akkas kunoo. Kan caalaa dabalatee ammaasis namoota, fakkeenyaaf, hojiilee garaa garaa irratti hojiin hojjetan, fakkeenya ammaan tana aartistoonni warreen isin wajjin hojjechaa turtanii biyyaa deemanii gara biyya alaatti deeman, kan biyya keessaas jiran, gaafa carraa argatan, qaawa carraa qaawa argatanitti fayyadamanii, abaluu kun nama akkanaati, hojii akkanaa hojjete, abaluu kun lafaatii akkanaa qaba, abaluu kun beekamtii akkanaa qaba jedhanii qooda akkanaa kana walii kaa'uu biratti hedduu hanqinaa mul'ata. Wanni kanaaf maalirraa ta'uu dandeenye? Silaa har'aan tana isin qoqqobtanii naftan, namoonni isin wajjin hojjettan irraa yoo xiqqaate maqaa keessan kaasuu qaban yaada jiru. Namoonni ani hojii hojjedhu kun akkuma gartu kana akka Alii Shabboo kana. As isteedeema maali, isteedeema Dirree Dhawaatti illee gaafa Afran Qalloo jedhan hojii dalage'an ogummaa hanqaan qabutti. Magaalaa Adareetillee jala dhaqe'an. Beeyte, Adaree kun dhaqee Muhammad Ahmad qophee jedhaniin hedduu na beeka inni sun. Ogummaan an qabu hojii hedduu na beeka, beeyte. Abdoo keenya naan jee, ati sagantaa keessan jirtu, maallaqa noolii hodho firraa deem galii naan jee, ati sagantaa keessan jirtu, bilaashuma if hin dararin jala deemtee ummata kana jalaa naan jee. Akkaan sagantaa keessan jirre isa kanaa hime. Ahaa, sagantaa keessan jiru, ani Raas Hoteelitti bar laaqana isaanii hojii taa'ee Raas Hoteelin nyaadhe magaalaa Adareetti. Haya, gaama laaqana booda Abdoo naan jee, ati maaliif if dararta, ati sagantaa tana keessan jirtu, firraa deem galli naan jee, hodha noolii waan itti galtu jee nakkannee waan noolii akkasittiin firraa gad dhufe. Warrummaan ogummaan an qabu ka beekuu if hojjichi na mul'isuu hin fedhu. Maaliif yoo jette, ani hin beeku wallaahi, yoo bololummaan itti jiraatte isin anummaan haa harkadhuu qulli itti mul'ata malee, gurbaan kun nu hojii laffe'e, ana hojiillee laffe'e, amata dheeraa nu hojii albama meeqa dalage, afaan Oromootti gurbaan kun nu hojiinillee laffe'e, inninis mee haa dhihaatuu je'ee silaa kana harkisee if hojii na mul'isu akka Ali Shabbooti. Ali Shabbootis use cal. Aboo Ali kam, nagaya, fayyaa, fayyaa, nagaya homa naan ja'a. Aboo Ali kam, fayyaa, nagaya, nagaya. Duuba aboo gaansi hojii laffee ani hoo if hojii na mul'isii jechuunis natti ulfaatte. Maaliif, anis artistii gaa, ogummaa kiyyatti artistummaa kiyya boonuun qaba kaanii hoo maali? Waan kana ta'eef jecha Ali Shabbootilleen if wajjin harkisee achi na mul'isuu dhabe jechuun tanallee ani hammeenyaa fi miti kaniin amma si himuu danda'e, beeyte, yookiin inninis wallaala irraa ni ta'a. Ilma namaatiimi, wallaala irraa ni ta'a, beeyte. Suniifuu ammallee nu hafteen siin jaa ka Abdi, afaan Oromoo babal'isuu fi wahallee godhuu fi biyya teenya jaarree ganaa haarayaan, biyya teenya haarayaan, ammallee biyya teenya haarayaan jaaruudhaaf qabsotti jirraa jechuu kiyya. Haarayaan jaarree biyya teenya, afaan keenya guddisnee, biyya teenya haarayaan jaarree haarayaan dhaabuu dirqama kanaan nurra jiraan siin jaa Abdiin manuti. Bareedaadha. Mee gama ijoollee ammaan tana gara aartii dhufan kanatti isaa dhufnu gaa, dargaggoota jechuun warra amma isin booda dhaloota ammaan tana karaa aartii dhufaa jiran kana odeeffannoo quba qabdaa mee aartii? Artistoonni ijoolleen daaddaa fi shaggooyyee taphatanii fi maarree jedhan hedduu cunqurfamaatti jira ni jiran. Huccuu aadaa uffatanii bareedina isaanii silaa gartee abbaleessa kiyya, imimmaantu si dhufa wallaahi latiin bareedina isaanii. Amma gaafa Afran Qalloonni dhufna jedhanii Finfinneetti ol bahan, ijoolleen asii huccuu aadaa uffatanii ol bahanii dhaqanii akkasi simannaa isaaniitiif dirree xayyaaraa dhaqanii, Addis Ababaa Boolee dhaqanii, Boolee sunitti ilaalga akkana naannoo tana harcaasanii, higa Boolee dirree xayyaaraatti kana garsiisanii ijoollee sun. Hoteela hin qabneefi mana bulchaa Addis Ababaa, bulchaa Addis Ababaa ka jiru sun eenyu maqaan isaan irraa himi? Kantiibaa Addis Ababaa Taakkalee Uumaan addaaraasha banee fi firaasha fidee fi addaaraasha keessa bulchan ijoollee. Rabbii keessa sodaadhu. Egaa duuba akki kun bareedaadha mee odoo siree bareedduun jirtu, odoo Oromoon qabeenya qabdu, hiji aadaa isaaniitii hojii kasi bareedanii kasitti shagja ammallee ni jiran, ijoolleen akkas utaaltuun ni jirti. Silaan anammaan silaa gaa maaliin godha? Silaan ani amma waa qabaadhee abbaa qabeenyaa ta'ee ijoollee tana jabeessuun qaba silaan akkaataa kiyyatti. Ijoolleen tun gaa ammallee aartii kana guddisuudhaaf hedduu carraaqaa jirti. Ogummaa garaagaraatiis isaan barbaachisaa, akkasumatti deeggarsa garaagaraa isaan barbaachisaa. Ammallee ijaaramanii waldaa aartistoota Oromoo diradhaa jedhanii bifa haaraan garee tokkummaa jaamu jira. Afran Qalloo jaamee amma warruma maqaa Afran Qalloo akka dureen san deebisuudhaaf warra ijaaramee jiru jira. Gareeleen kun amma bakka takka dhufanii waldaa aartistoota jaanii ammaan tan ijaaranii socho'aati jiran. Waan kana quba qabdanii mee sinoo gama keessaniin gaa ammaan tana ijoollee kanallee deeggaruudhaan waan dandeessaniin ogummaa qabdaniinis haa ta'u mee maal karoorfattanii qabdanii yoo qabaattan? Karoorfadheetiin jira. Bakka bakkatti anallee na yaamanii jiran, bakka bakkatti si feena abdoo keenya naan jedhanii, marabbaa gizeen afeesanitti na harkattan abshir ja'a je'eetiitiin wahuma hundaafuu an gizeen afeetanitti ogummaa kiyyaan isin biraan dhaabbadha je'ee isaanii hojii wal dubbadheetiin jira. Walgahii isaanii irrattis mul'adheetiin jira. Eegaa maqaa Afran Qalloo kana haaree moggaasanii maqaa Afran Qallootiin if jaaruun isaanii kunis bareedaa hedduu natti dhaggeeffame. Ijoolleen tun silaa iji silaa harkatanii nama isaan qaceellotti isaan dhaabee isaan jabeessu silaa qaceellotti amma bar humna isaaniitiin bar kan akkana fifiiganiituma wanni ijaan bar namni isaan gargaaru hin jiru yabbaleessa kiyya. Yoo qabeenyaa namni akka Oromoo irra qabeenya qabu hin jiru. Dhugaan siima maaliif fi dubbii dho'isaa goona. Qabeenya Oromoon ni qabdi. Durillee ni sodaatan jenna, amma maal sodaatan mee naa himi. Abdi, mee naa himi, amma maal sodaatan mee? Mee qabeenya Oromoon qabdu dur an kanatti dubbii tana keessatti hin dubbii si himaa dhagayi. Nama sun maqaan dha'u ani soommana jimaa kiyya fudhadheetiin dhaqeef ilaa manatti ka qabeenya maallaqa qabu Oromoo keenya inni. Aboo hin jeen, sabni biraa kunoo muuziqaa ammayyaa haaree tanaan taphatanii nuti dibbee harkaatii fi gitaara mukaatiin kunoo taphachuu jirra. Meeshaa isaan taphatan tana ni dandeessaa maa nuuf hin binne jennaanuu maal naan jee? Oo, targee tana naquu fee taa'ii naan jee. Sodaami? Sodaa miti. Wilii dubbii kanaatiin naaf hin dhufin naan jee. Bareeyaatii kuma keessaa fagoon dhaqini. Dubbii kanaatiin naan dhufin abdoo keenya. Ammoo hodhoo ka'ii deemnaan jee qarshii 1000 lakkaaween akka sanuun sun hanqullaadhaan se'amoo kannaadhaan beeku ani. Qarshii 1000 nakkannee akkasii fudhadheetiin firraa jimaa kiyyaas fudhadhee biraa ka'ee deeme ka. Wilii dubbii kanaatiin naaf hin dhufin jee na sodaachisee bar. Beekte ani immoo gaa Oromummaatiin niyyadhee aboo meeshaa ni dandeessaa, qabeenya rabbii sii kanne. Meeshaa sabni biraa itti taphatu laali. Egaa ni dandeessaa hoo nu bitte hoo hin jeen, atis meeshaa akkanaa tana hoo nu bitte hoo hin jeen. Gitaara mukaatiin ni taphannaa. Dibbii harkaatiin ni taphannaa. Gaafa kaan hin jee ammas ija aannanitti anaa fi Halloo fi Alii Mahammad Diimaatii fi Falmataa fi kanneen hojii bakka takkatti ija aannanii agarsiisa godhuuf maarree godhuuf baazaara godhanii achi dhaqne jechuudha. Hogguu dhaqne gaazexeessichi na gaafate, mee dibbee tana akkamitti dha'u maarree naan jee. Aboo dibbee tasamuuniitiis nin dhawan jeenan. Taliira afuriitiis nin dhawan jeen. Ta qarshiitiis nin dhawan jeenani. Ta qarshii dhibbaatiis nin dhawan jeenan, gosa gosa qabdiin jeen dibbeen tiyya. Waan inni akkana irraa jeef maal ni beektaa? Waan inni Oromoof hin galtu, waan inni akkana irraa jeef maal ni beektaa? Dibbee elektiroonikaa dhufe. Egaa jaazaa jira, talaal harkaa fi miilaan dhowtu jira, dibbee babbareedduu jira. Nuti maaliif dhabnaa meeshaa tana ni dandeessanii nuu bitaa? Polotikaa bar dubbiin tiyya sun ta qarshiitiif bitanii lamaa jechuun kiyya sun. Polotikaa bar haa Oromoof galtuu fi mee itti yaadanii nu haa bitaniifin waan akkasii dhiyeesse. Amma kun achirraa as dhufe, "Hay Abdoo, dibbee qarshii ni dhowtaa?" naan jedhan karatti ammas guddee beekte. "Taliilaa afurii ni dhowtaa?" naan jedhan namni. Ee eenin dhawa jeetumaan dabra kaa maalin jedha. Akkasichitti illee ijaannanii sunitti illee garsiifnee, ijaannanii sunitti illee akkasitti halloodhaaf illee maallaqni bu'ee halloo tana hedduu Oromoonis ammallee sila halloo daawwee tana gargaaranii na gammachiisa. Beektee. Ammaan tana egaa keessattuu aartistoonni egaa wal deeggaruu, wal bira dhaabbachuu, wal quba qabaachuu, wal mul'isuu irratti akka hanqina qabanis kaafnee jira. Amma mee gara ijoollee ol guddachaa jiranii kanatti haasofnu, ijoolleen kunoo mee maaliin deeggaramuu qaban? Akka amma abbootii qabeenyaa fi rakkoo isaan qaban gara amma garuu rakkoon akka isaan hin jiru. Hin jiru, san keessaa baanee jira. Ilaalchi isaanis sirraa jira jeetti yaada. Abbootiin qabeenyaa hedduu jira. Kan yeroo ammaan tanaa yoo fi filmiin tokko asitti eebbifamuudhaaf deeme sponsor yoo gaafatan duuda si garsiisan. Ilaalcha garaa garaatiin ture. Ilaalcha sana keessaa baanee ammaan tana aartistoota guddachaa jiran kana sponsor taanee ijoollee sana jajjabeessuu irratti maal jettaan kanaan? Wallaahi sila Abdii, yaadni kee bareedaadha. Wanni ati jette kun sila waan bareedaadha. Gama kiyyaan anis sila ijoolleen tun deeggara harkatanii, waan sila harkatanii harkitee waa'ee aadaa saba Oromoo garsiisuun an gama kiyyatti waan laafaa ta'e natti hin mul'atu. Aadaa Oromoo garsiisuun ana biratti waan laafaa ta'e natti hin mul'atu, Abdi. Beektee? Kanaafuu jechootiin amma ati na gaafatte kun kana caalaatu sammuu tiyya tana keessa seenee na laaqu jira, sammuma tiyya tanaa'u na laaqu jira. Barsiin jeeyan dubbii reefu si hime, silaan abbaa qabeenyaa ta'e hiyyi waan hin godhuu danda'u naaf beeka. Akka rakkina takkan argine waan isaan barbaachisu cufaa'u ready. Waan isaan fedhan cufaa'u ready. Egaa iskambaraa fi maarree fi jinniin kun humaa dhiisi. Arraan tana namuu jiruun Dirree Dhawaatis tanumaan duraan si hime tana, Abdii keenya. Egaa namni silaa waa qabaatee bar sabummaa irraa hudduu duuban harkifatu. Egaa sabummaa irraa namni hudduu duuba harkifatu ni jira, hin jiru. Ka ammaatu mee eenyu harkifata? Sabummaa saba keetirraa hudduu duuba ni harkifatta. Yoo bitamaa taatellee hin harkifamtu saba keetirraa. Kanaafuu fuulduraaf qabsoo dheertuudha ta ijoollee teenyaa tana waan aadaa mumul'iftu tuni wallaahi guutuutti bakka hin dhabanii, isaanummaan akka jabaatanii akka fedhanitti hiixatanii akka jabaatan kanallee ani gorsa kanneetiif hin jira. Itti dhiyaadhee gaafadhee gorsa kanneefi jabeessee isaan akka jabaatan isaan godhuuf gorsa kanneetiif hin jira. Gorsa kiyya sunillee hedduu fudhatanii jiran ijoolleen. Kanaafuu atiis Abdii, yaadni kee bareedaadha. Wallaahi yaadni kee bareedaadha, hedduun si galatoonfadhaatillee. Galatoomanillee isin galateeffadhaa, waamicha keessanillee nu gootanii akkana gara dhuftanii yaada nu kennuu keessaniif. Mee osoo wanni keessaa hin baane tarka yaada tokko na hafe, maal seetan, jireenya keessan keessatti mee hangaraatti wanni akka isin akka mudannoottis akka muuxannoottis ta'e wanni isin hin daganne, mee wanni isin keessaa bahuu dide wanni jiru yoo jiraate, mudannoo yoo qabaattan. Mudannoo wanni qabnu boo idduu gaa dargii sun ana Adamaaruun Abdii Habiibi. Abdii Habiib ni beektaa? Magaalaa Daree jira Abdii Habiib. Wallisaa guddaa Oromoo afaan Oromooti. Abdii Habiibii jira. Abdii Habiib kuni sagaraa hogguu seene jedala baasu malee hin bahu. Sagaraarra ni tura. Egalee magaalaa Dareeti ellaanu booltiin jirtu zamana sun sagaraa qorqorroo gubbaan itti dhawaniitiiti sagaraa sun keessatti hoolaa hidhan. Hoolaa hada dheereessanii fi hoolaa gurraacha. Amma Abdii Habiib gaafirraa qorqorroo banee seenee fi qaqqabee miilaan bakka gad taa'u miilaan barbaadee amma qofa ofirraa baasee gadiin taa'u guju. Hoolaan eeggateetuma teestaan hudduu keessa. Akkasuma kanaan lafa dhayi. Bishaan fudhate firraa dhoqqee fi ficcaan firraa dhiqi. Nutti bishaan wisaa guutii ulaa dura kaayi nutti ol koottu. Rabbi rahmataa godhuuf akka Adame Ibsaatii jira. Adame Ibsaallee dhihuma tana awwaallee, Rabbi rahma. Inninis wallisaa guddaadha. Adame Ibsaa. Aboo Abdii jeen, hoo sagaraan akkamii jeen, sagaraan wallaahi hariifa jeen. Kunis gaa amma ka'ee sagaraan hin seena guju. Sagaraa ulaa banee guu seenu gaa. Hollaa hoolaan xayyaarumatti eega namuma gattaa'uu fedhu. Hoolaan kunis guu qofa baafatee niin ta'a jee ittuma gadhiisa teessatti. Kunis akkasii gara duuba nama sodaataa maqaan dha'uu dhiisi, namni sun ni jira, maqaan dha'uu dhiisi, ni aarawa maqaa dha'ee dhiisi. Aboo kunis ka'ee seene kaa. Ni xixiqqaa kaatee amma gadiin ta'a hoolaan illaa xayyaarumatti eeggata, nama gattaa'u eeggata. Hoolaan hudduu keessa kanatti gugadhiise, baarzaafii lama ta qorqorroon dhowte kanatti gamanaa fi gamanaan banaadhaa beeyte, mataan isaa baarzaafii keessa seeneeti mataa kiyyaan baafadha gushee hoolaan itti hidhaaf. Mataa wali qabe baarzaafii. Kan namni isa dhawuseeti qorqorroo boksiin itti seene ijee. Amma mana keessa jirra nuti, oriinee eeguu gabbaanee ulaa darbinee lallu hoolaadha. Hoolaa irraa qacam godhiitti qorqorroon kan akkana isa murtee dhiini irraa dhiirraa dhiinee akkasii olleen. Aboo kadura sagaraa tana seene eenyu waliin jenne? Abdii Habiibi. Abdii Habiib maaliif nuuf hin himin? Yoon isin himin akka kofaltan jeeti nus. Ati yoo maaluun himin anis yoon isin hime barna kofaltan jeeti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, turtii aartistii keenya, aartist kabajamoo fi jaallatamoo Hundeessaa Afran Qalloo keessaa kan ta'an Abduu Taabiteetii wajjin taasisaa turre kana fakkaata. Aartisti Abdoonis gaa waamicha keenya kabajanii nu biratti argamanii turtiin wajjin taasisaniif galatoomaa isaanin jenna. Torbaan ammoo sagantaa biroo, sagantaa wal fakkaataa biroo qabannee hamma walitti deebinutti nagatti isinin jenna. Asumaanuu wallisaa keenya aartist Abduu Taabiteetis galatoomaa jennaani, torbaan hanga walitti deebinutti galatoomaa isinin jenna. Awaash nama chasiisu, yaadni kiyya ifi nama rafiisu. As kootu lagarratti, zamanni namaatti nagayatti. As kootu lagarratti, zamanni namaatti nagayatti. Kalee manni gubaatee utubaa warqii shantu gubaatee. Kalee manni gubaatee utubaa warqii shantu gubaatee. Ana amma godhi jetta kasirra bareedu na fudhate. Awaash nama fedhiisa, yaadni hiriyaa nama mokkisa. Akkas. Riga namuri riga namuri riga namarari riga namuri riga namuri riga namarari waya namuru baate ni dhufan samii keessa baraare. Akkas ajab ajab. Bishaan nati sababa ol tururan moga tururani, bishaan nati sababa ol tururan moga tururani, tuntuutti na dhugaatu durattu maqaa nurra tulaani. Jabba. Awaash nama sheekisa, yaani biyya ofii nama qochisa. Awaash nama shokkisa, yaani biyya ofii nama bochisa. Yeroo waraabana, yeroo bishaan sadi booyine, yeroo waraabana, yeroo bishaan sadi booyine, halala wal jaalanna, jaalala halala immoo booyine. Bishaan Addis Ababa, yaa galaana guutuu na dabarsi. Bishaan Addis Ababa, yaa galaana guutuu na dabarsi. Duuniin hin gagaabe, yaa magaalli shaashii na nafarsi. Ajab, akkas, he, he, he. Allaatti laga mooto kan mukarratti seenimsiitu, allaatti laga mooto kan mukarratti seenimsiitu, nyaatu dhugu jalta taanu jala seente liqimsiitu. Ejero warabana, ejero bishaan satumburu ini, ejero warabana, ejero bishaan satumburu ini, halala jalala, jalalu halala tumufoine. Sila shakarin ba, shakarin di kura fannisani, sila shakarin ba, shakarin di kura fannisani, sila sibira rufa, sibiratti ijoollee lakkisani, ijoolleen hin dubbattu, shurrubbaa lashkoote nan dhungattu. Awaash nama ceesisa, yaadni biyya ofii nama rafisa. As kootu lagarratti, saamanii tole tole gabaariitti. Awaash nama shakkisa, Yaani hiriyaa.